Jaallan, akkam jirtan? Fayyaa? Har'a immoo gandoota raayyaarraa xiqqoo laallaa, hanga danda'ame tokko irraa ilaallaa jechuudha. Okay. Gandoota raayyaarraa hanga ta'e tokko: Baabboo Kormaa, Facaa Hara, Ajoo, Gaarjalee, Xaxachaa, Akka Abbaakee, Agamootee, Ganda Jalaa, Addi Eeboo, Daayyuu, Ulaa Ula, Taa'oo, Qalqallaa, Hummoo, Ganda Jaalee, Ganda Agamsaa, Warra Abbaayyee, Ganda Waayyuu, Qaarsolee, Talbaadur, Gubbaa Gaalaa, Buttaa, Marfataa, Ulaagaa, Qilxoo, Irbaa, Daalattee, Kukkuftoo, Ganda Gaaroo, Roobit, Booraa, Qobboo, Alaa, Waajjaa, Xumuuggaa, Ganda Haakim, Qaajimaa, Diimaa, Qilshaa, Qocaa, Waaccuu, Ganda Gaaroo, Jannatoo, Harkisoo, Marawwaa, Jahan, Garab Haraa, Baallaa, Golisha, Goljaa, Gadamayyuu, Qayoo Gaaraa, Baddana Lakkuu, Baayyoo, Facaa Gamaa, Eeboo, Carcar, Haadha Algaa jedhamu, Kukkuftoo, Finjaal Gumaa, Dagaagaa, Kubee Jablaa, Gamadaadhii, Laaloo, Warrabbeettuu, Baadhashaa, Oowwaa, Gola, Qabri Sheekaa, Galmoo, Qallina, Adaasa, Garab, Daagoo, Gooroo, Gola, Daansaa, Dureettii, Hordaa, Daalattee, Gaara Risaa, Koonno, Araarsaa, Solloqaa, Yaayyaa, Qabbanooftuu, Qonna Diimaa, Wacaale, Waajiraat, Igaamo, Dara'eetaa, Kombolcha, Abbaa Jabal jechuudhaan beekamu. Hedduudha gaa, amma maqaa kanarraa maqaa hedduutu hafee. Baale jira. Maqaa hanguma ta'e tokkorraa fakkeenyuma kaasuuf deeme malee maqaa hedduutu jira, hedduutu jira. Doddota, maqaa doddotaa jira, Ajuurantu jira, Gurraattu jira, Gurraaletu jira. Maqaan hedduudha. Hanga ta'e tokkos Qobboo, Machaare, maqaa hedduutu jira gaa kara naannoo kaaba raayyaa sanii. Keessumaa maqaan dhahuun bayeessa jechuu fi yerootti aanu gaa guutuu isaa irraallaa jechuu irraa.